Maqaan koo Faayisaa Rabbumaa Bargaagaa Leeppisaa Jeetii maatii Karrayyuu Buchuraa jedhamu. Lakkii gooftaa leellisuu maafan callisaa natti tola ulfinnis kabajni daddabalee galanni kansaa. Kaan raafamee waan godhu dhabee yoo bibirratu fulbaana 2 bara 2010 baga geessan akkam jirtu. Kaan abdii fixee yoo dhabe waan qabatu ammas gooftaaf galata kan saatu. Amanannaa keenya Yesuus mootii angafaa utuun isa qabuu hin yaadda'u iyyuu biyyi lafaa. Qajeelummaa akka ta'e baatti hidhatee mudhiisaa nama quubsaa addaa kan nama qoonne jaalallisaa. Elaa Yesuustu jira isa kanani amanadhu jecha gurmeessee gooftaa leellisuu anootti waaqadhu. Waaqayyo gaarummaa godhaa kan isaa hojii gatii qabu fayyina kootu isa maaliyyuu yoo ta'e dooniin koo naanis siinis hin cabu. Ameen. Elaa jetti mata dureen koo. Yaa kiristaanaa dammaqi gooftaatti jabaadhu ibsaan kee ifee qajeelummaa mudhii kee hidhadhu maqaan nama fayyisu kan amantii qabaadhu karaa kan qajeelchu dhoksaa isaa Waaqayyoon gaafadhu. Yeroon fayyinaa amma beeki kanati qabdu wayyaa kee miiccadhu hafuura gubaa qabaadhu qulqullummaa kan jaallate Waaqayyoon sodaata misirroon dhufee alatti hafanii ilaa hojii warra gowwoota. Waaqayyoon sodaachuun hubadhu jalqaba ogummaa namni tokko gooftaa lama qabu tokko jibbeetu tokkoof abboomamu. Hafuuraan dammaqi ifni kee ifee haa mul'atu elaa namni waan facaasee hama ija hojiisaa akka nyaatu. Numbaasu maqaa keen dinqii gooneerraa balbala nuu banii har'a eessa jirraa gooftaan akka nuun hin jenne isin hin beeku ani. Abshaala ta'uu akka guggee garraamii akka bofaa hattee gooftaan gatii baase galfata gaarii miti galfata yoo nyaatte. Yaada qullaa qabaadhu innis qulqulluudha isa inni duraa jallinarraa fagaadhu garaan kaa'el yoom du'e irra sonu gidduu jira. Guyyaan tokko dhufa gatii nama hundaa baasee fidee hubadhu kan gatte gaasii wangeela jaalala sooradhu. Funyoo wal qabate akka harba hidhu hundaaf kan galu abbii tola haasaa to'ata wangeela Daawitii keessatti kan of ilaalu. Kan keenya isa dhaamsa wangeelarraa haa barannu tokkummaa ijaarresi adeemnee achi fagaannu. Jireenyi isa gooftaa akka ta'e hundi waa keekkatu kaan immoo dhugaa loogee sobaan akka inni itti kakatu waa ifata. Namni kamiyyuu gaaf tokko ija hojii isaa naama dhugaaf sunni gargar ba'uu namu warqeenuu ibiddaan ilaalama. Dacheen iyyitee galaannoo machaa'ee kaanis harka duwwaatu jaalala isaati Waaqayyo elaa sadarkaan safaree ulaagaan kaa'u. Ol fuudheen itti akka oduu miti mana koo ormiin naalu qoodeenaaf kaa'e miti kan namni ittiin naasafaru. Akkanitti dhagee o'aa garaadhaafaa inni soo hin obsaa hin barbaadu maafan jaallatamuuf jedhee wangeela dabsaa. Of eeggadhu sobaan gaara yaabee dhiisi borbuutu si dhiba akka irraan ta'u hojii kee maalitti jirtaa miijanni yoo lakkaa'u. Safuudha malee baay'ee laalee qalbii miti miilaan fagaate jarjaruurra suuta jedhi dhuma keef gaariin ta'u ayyaanni isaa yoo sitti irrate. Irra deddeebi'ee nama galee fi dogoggoree dhiifama gaafata kaan immoo reef dhalata maqaadhaaf immoo hin lallaba hin faarfata. Sagalee dhagee baaf kibba lixa kaaba hin jedhu gurraachaa fadii harkisaa hundaaf wal qixa Yuudotaafis warra hin ta'e Yuudi. Elaa gaaffiif deebii fudhee biyyarra hin naanna'u. Kiristoos nagaa keenyan diinummaa diigee gatiin natti ba'e atis of yaadadhu eessa akkasi fide elaa gaaffii fudhee deebiif biyyarra naanna'u goolabee walaluuf ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.